Nageenyi faraar waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii dhugaa waaqayyoo baay'ee tokkoon gaddee jechuudha. Ikiruu laalee baay'een gaddee dhugaa dubbachuuf baay'ee tokkoon gaddee maaliifi warri araasii taatanii deessanii ciiftanii warri kaatan hin beektu jechuudha. Kanaaf isheen dugda araasiitiin akkasittiin yoo egaa baay'ee tokko nam gaddisiisa akkuma argitan kana Ikiruun balaa maatii isheetiif maatii isaatiin jidduutti akkanattiin kunoo mana baatee baddee jirti jechuudha. Mana baatee baddee nama ta'etti gortee jechuudha. Amma jiraachaa jirti. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyoo akkuma argitanii wanti nyaatallee baadiyyaadha. Wanti nyaataatillee mana keessa hin jiru. Akkuma argitan kana qocoota akka argatte ishee hojjetatte jechuudha. Dhugaa waaqayyoo akkam garaana nyaatte dhugaa baay'ee tokko jechuudha. Maaliif dirqamatti ta'eeti hin hoosisti waan ta'eef araasidha waan ta'eef beelofteeti mana ormaa keessatti kaatee akkana hojjechiisuun ishee jechuudha. Osoo mana sii keessa jiraatte immoo garuu akkana miti ka. Dhugaa waaqayyoo baay'ee tokko dhugaa yeroo tokko maatii kanaatis nama dhugaa maatii akkanaatirraas nama uumiin nama jechisiisa jechuudha. Maaliif harmee ishii soo taate dhugaa faayidaa ofii qofa barbaaddi jechuudha. Faayidaa ofiitiif jecha ishii barbaaddi malee jireenya ishiitiif hin yaadne jechuudha. Haadha isiitii soo taate haati isaatis immoo daa'ima isheen deeche kanaaf jecha malee Ikiruudhaaf jecha miti jechuudha. Namni ishiidhaan yaade tokkollee hin jiru. Amma kinoo erga isheen manaa baate isaan ol deebi'anii wal dabaddabu kunoo haati isheetii fi haati isaa harkaa wal qabatanii jechuudha. Situ fudhatee situ dhoksee waliin jedhu jarri sadeenuu jechuudha. Garuu jara sadeen biraan jirtu isheen manaa baate isaan jidduu baatee jirti jechuudha. Maaliif deessee bar osoo torbeen guutin alatti gadi baatee barandaarra teessee jaarsinnatii haasa'u ciqiciqiita caqacaquu jechuudha. Kanaaf baay'ee nama jibbisiisa dhugaa waaqayyoo baay'ee nama jibbisiisa. Isheen mukaa wanti garaa ishee kutachiise teelegiraamii isaa xalaftee jechuudha. Xalaftee yeroo inni nama biraa wajjin wal janajjanu argiteeti. Na fakkaata sagalee wayiillee gadhiistee jirti viidiyoo irratti jechuudha. Kanaaf dhugaa waaqayyoo dhiirri tokkos garuu hin amanamu. Garuu baay'ee nama gaddisiisa. Maaliif ammuma fe'is ta'u mana ofiititti deessee mana ofiititti osoo daa'ima ishee hammattee nyaachuullee baattu dhugaa waaqayyoo nagaa argattee osoo ciiftee waan tokko jechuudha. Isheen garuu waa hunda dhabde jechuudha. Amma bicha hin darba hunduu qormaata. Qormaanni ishii immoo hin baay'ate dhugaa dubbachuuf nama baay'ee tokko na gaddisiiste. Waaqayyoo bichaan daa'ima ishee haa guddisuuf dhugaa waaqayyoo akkanatti wajjin tankaraatattee mana yaalaa torbe tokko ol mana yaalaa keessa waliin ciistee galata waaqayyoo lama taate jechuudha. Daa'ima ofii hammattee kanaaf ammas immoo waaqayyo nagaan haa guddisuu fi hundi keessanuu koomentii irratti barreessaa siif haa guddisu jedhaani. Maaliif ilmoon qormaata keessa ta'anii guddisan immoo boruuf seenaadha. Viidiyoo kana ilaalti waan ta'eef boruuf isheedhaaf illee seenaa guddaa ta'a. Maaliif haati koo akkana taateen na guddiste akkana na wajjin taateedha kan jedhu tokko argiti jechuudha. Waaqayyo haa guddisuu fi egaa warra dhiiraa akkanatti qalbii hin qabnes immoo dubartiin manaa yoo deesse kan alaa kan ari'anii waaqayyo laphee waan gaarii yaadu isaaniif haa kennu dhugaa dubbachuu fi ammas isaanii Ikiruu osoo hin taane daa'ima isaanii qofa barbaadu jechuudha. Nama ajaa'ibu baay'ee tokko nama ajaa'iba. Haati Ikiruutis immoo Ikiruu barbaaddi jechuudha. Kanaaf kanuma keessaayyuu warra isaatis dhiistee warra isheetirraayis baate kan isaatirraayis baate mana ofii keessatti kabajaan osoo jiraattee isatu irra caala jechuudha dhugaa dubbachuuf. Maaliif yeroo tokko maatiitti dhiyaachuun maatii walitti galuun baay'ee tokko
bultii namaa diiguu danda'a jechuudha. Kanaaf egaa akkanatti maatiin wal bukeessee wal busheessee akkanattiin bultiin ta'uu baay'ee tokko nama gaddisiisa. Dhugaa waaqayyo nama jibbisiisa jechuudha. Isaan ilaalanii nama jibbisiisa. Haadholiin akkanatti yoo wal dabadaban yoo harkaa wal qabatanii fokkisaadha kun jechuudha. Egaa waaqayyo araara haa buusu jidduu isaaniitti. Inni guddaan waaqayyo ishee wajjin haa ta'u, daa'ima ishee haa guddisuu fi hin darba homaa himutii qormaata. Jabaadhu siin jechuun barbaadaani. Dhugaa dubbachuuf baay'ee na gaddisiiste baay'ee tokko jechuudha. Laayik godhaa.